Akkam jirtu daawwattoota keenya guyyaa haddaa waa'ee haa ta'u boonsituu kan wajjin ilaalu ta'a. Amma kan nuti argamnu godina Jimmaa aanaa geeraa ganda sadii looyyaa zoonii looyyaa garee looyyaa tokkoffaa qe'ee abbaa nabsoo abbaa dagaa qonnaan bulaa adda duree keenyaati. Maqaan koo hojjetaa misoomaa Naasir Tamaam jedhama. Ganda sadii kanarra kan inni hojjedhu. Egaa haa ta'u boonsituun midhaan dheedhii keessaa isa tokkodha. Isa tokkoo fi oomishni isaa baay'ee isaa guddaa kan ta'edha. Kan biraa faayidaansa akka aanaa keenyaatti oomishni kun kan jalqabame yeroo gabaabaa keessatti kanaan dura qonnaan bulaa tokko tokko biratti jiraatus bal'atee kan hin mul'annedha. Amma waggaa lama as garuu qonnaan bulaa baay'ee biratti kan babal'isaa jirrudha jechuudha. Faayidaa haa ta'u boonsituu kun egaa baay'eedha. Tokko hiyyummaa xiqqeessuu keessatti gahee olaanaa qaba. Namni tokko nyaata yeroo sadiif isaa ol nyaateef utuu hin ta'in hiyyummaa keessaa kan bahu nyaata madaalamaa nyaachuudhaani. Nyaanni madaalamaa kun immoo haa ta'u boonsituu kana keessatti kan inni argamu. Karaa biraatiin akkuma sirra dubbanne oomishtummaan isaa guddaadha. Dabalataanis immoo ijoollee sabiyyiidhaaf ijoollee waggaa lamaa gadiif akkasuma namoota umriin isaanii guddaa ta'e qaama keessa rakka kamirra jiru iyyuu faayidaa guddaa qaba. Haa ta'uti daa'immaniif immoo baay'ee isaa kan nyaata qaama jaraa ijaaruudha waan ta'eef haa ta'u boonsituu kun baay'ee isaa deeggarachuu sababni isaa pirootinii baay'ee of keessaa qaba. Egaa haa ta'u boonsituun kun danda'a daabboon irraa hin hojjetama qixxaanis irraa hin hojjetama deebi'ee immoo ittoo ta'a jechuudha. Karaa biraatiin immoo aannan ta'a jechuudha. Kanaaf nyaata gosa baay'ee ta'uudhaan ala nyaata madaalamaa of keessaa kan qabu. Egaa nyaata gosa baay'ee ta'uu danda'a jenneerra kana keessaa aannan ta'uu danda'a jenneerra akkamitti aannan akka qophaa'u amma dheennee walii wajjin ilaaluu dandeenya jecha. Warri mana akkam jirtu? Fayyaadha? Akkam? Nagaa amdiila. Fayyaadha amti? Maatiin nagaadha? Nagaadha. Nagaa. Nuwara anteenya. Fayyaadha amti isin? Fayyaadha. Nagaadha akka? Nagaadha akkam jirtu isin? Jirra amdiila. Jirra alhamdulillah. Egaa kaleessa haa ta'u boonsituu waa'ee qophii sinna nyaata isaa akka hojjennuudhaaf walii bal'inni turre. Isinis immoo irra darbee haa ta'u boonsituu bal'inaan oomishatanii jirtu. Kanaaf hadhaa akkamitti haa ta'u boonsituu kun maal tokko irraa hojjetame sirna nyaata kana qophaa'u kana akka nu agarsiisu beellama qabne kanaaf akkamitti nu agarsiisu dandeessu miti. Kottaa ta'a sinittan argisiisa. Tole egaa meeshaa gosa nyaata kana hojjechuudhaaf nu gargaaru dhiyeessaniitu. Mee aannan kana haa ta'u boonsituu irraa qopheessuudhaaf meeshaa akkamiitu nu barbaachisa jettu? Tokkoffaan haa ta'u boonsituu kana qabaachuu nu barbaachisa. Ergi qabaanneen booddee waan itti zafan qodaa nu barbaachisa. Bishaan dhiyeeffannee qodaattiin safara dhiyeeffannee safarannee bishaanitti naqachuu nu barbaachisa. Inna bishaanitti naqannee safarannee kaan dhakaa nu barbaachisa. Tole egaa meeshaa aannan kana qopheessuudhaaf nu barbaachisu haa ta'u boonsituu qopheeffataniittu akkasumas distii qopheeffataniittu cilfaa qopheeffataniittu bishaanis fiddaniittu kun argineerra. Isaanis immoo fiddaniittu dhiyeeffataniittu waa hundayyuu dhiyeeffataniittu jechuudha aannan kana qopheessuudhaaf. Mee akkamitti immoo aannan kana qopheessuu ni danda'ama? Harka kan koo dhiqadhee qulleeffadheen qodaa kan koo hundumasaa dhiqadhee qopheeffadhee dhiyeeffadhee jammarachuun qabaa hojjeta jechuudha. Amma gaa haa ta'u boonsituu kana keessaa funaanamee qulqullaa'uun isaa akkasitti qulqullaa'ee gatii aannaniif ta'uu fi keessaa qoshaashaan isaa dhumee jechuu qaba. Amma kanaan safaradheen
amma kanarra qulqullee fadhee tokkonsaa safaradheen jira. Kanaan booddee na torba na barbaachisa. Tokko. Lama. Amma torbaatti itti naqaba. Tokkotu na hafi amma. Akkaatti naqanii tursiisuun amma sa'aatii 12 bishaan kana keessa taa'ee yeroon isaa sa'aatii 12 dabarfannaan hin ta'u aannan hin danfuu jecha. Haata boonsituu kana erga qulqulluu isaa adda baafannee jennee bishaanitti naqneerra. Bishaanitti erga naqnee kaane booda amma sa'aatii 12 tursiisna. Sa'aatii 12 booda erga tursiisnee keessaa baafnee booddee maal wantu godhamu maali? Qulqulleeffannee bishaanitti naqnee sa'aatii qabnee sa'aatii 12 booddee dhakaa aadaa kanatti daakna. Amma minaan koo jookii tokko daakee bulleesseera. Bisaan jookii sadii itti naqeen danfisa. Haasan daakee bulleeffadhe kana safaraan bisaan jookii sadii itti naqeen danfisa. Danfiseen safaraan. Jookii tokko minaan daakadhee bulleeffadhee itti naqadheera. Amma bisaan jookii sadii safaree itti naqachuun qaba. Isaan jookii sadii safaree itti naqee booddee nan danfisa. Akkanatti bulbulamee biddarra godhamee danfa. Kanaan booddee waan inni bahu walii ilaalu. Amma kunoo danfaa jira laaltaniila. Akkasitti danfee irraa baafamaa kanaan booddee. Laalaa akkasitti gara gaggalee danfaa irraa baafamee axxaarraama amma irraa bahuun gaheera. Amma danfifadhee biddarraa bahee see dhiyeeffadheera abujadiidhaaf waan inni itti axxaarraa dhuqodaamii cinaa fidiga amma qamaru. Kunoo dhiqee abujadii isaaniis qulleessee jiraa fidaan jira kunoo itti axxaarraa na jennee abujadii isaaniis dhiqee sii fideera kunoo itti axxaarraa. Fidigaa na axxaarraa na amma. Naaf qabigaa qodicha carqicha naaf qabigaa akka axxaarraa mutti. Kutu qabima mammi. Jadiidhaan haxxaarraachuun kan keenya aannan isaa qulqullaa'ee akka nuu ba'uufi. Inni aannan keessaa qulqullaa'ee ba'e immoo woxii waan barbaachise gosa hundaa wajjiniin itti naqnee bilcheeffannee nyaachuudha. Kanaaf abujadiin haxxaarra'ee jennaan waan hundaa misiraa wajjiniin, raafuu wajjiniin, raafumaa wajjin, dinnichaa wajjiniin, paastaa wajjiniin waan hundaa wajjin haqo lallaamee nyaatamaa kunis hin gatamuu kanaaf fayyadaa jechuudha.
Hafteni midani kuniga wabaye nyata bayo jinakan jutamudando no ustani jirtu misra jinakan jutamudando rafo jinakan jutame nyata mudando hanka ko linisle kan ulin jutame nyata mudando kambrama sugo saliko pae pasta jinakan nyata mudando no kastanistu bayi garida bayi santolera amma monna se kun anan kun akamitu gamudanda amma ga kana wajin addan basun kan ken inni kun wati wana dadda wajin ya ta menera inni kun annan sa jarda ma ke sabum ne dan finne sukara tinai ne dugu amma oppo mucho hoti pura de kalbi ko jabdu salboti kapina jabdu sanga ka samona ko mite ke sabu fadde sukara ko tinai kadde letri sadif sukara rubi tinagadde amma dan fise annan gochu biragae amma sukara wajin alto ko dan finan himba amma ibidderra ko dan mugae no amma dan fejira darra baugaira abbanu ge bare susi saqabata annan sa hinchala man da fiyu baye barbada mala fermuzitina kanne akuma annan sada finne dugnut fermuzitina kanne yero barban dugu thaira amma bichate rajachu sitre kamore eyon sifana ole kontina rapati sadan sun sumanni yo jarsi gachi su kopatana bani shiga annan kenya neje rao jisa ammas ne lalla ka argite akamya naliga an dugebe kasilu mayu ati kamasi male ana kallaba ko taira amma ajay baba ye uga baba ye namatul barana matul uga uga baba ye sana matul Apti to la barer di barre. Barre da baaye barre da. Akko kan undu yero mondo dugdu chala. Mundu na gizema undu na ngotanna si. Gizema undu na no amma barre ra jo. Baaye sana matto. Si taira fi. Kallaba gudda da gara kamittu yogesan. Ato bo situra ananni akamita ko jota mu jor qaba amma dumatte no agarsanittu. Ananni simmo kuno wajin dugne idalle ra. Ananni sas baaye sa gari da. Baaye sa sin jadanna galatoma shi galatoma jada amma sin badina jira kamna ino janna gire kamu debiati dugan wajini ashe rungutam